Tolte hireen teenya, arra guyyaan keenya, arra iidaa teenya. Tolte hireen teenya, arra guyyaan keenya, arra iidaa teenya. Shah jedhe shaa shaa shaa, shah jedhe shaa shaa shaa, fah jedhe faa faa faa, arra guyyaan iidaa jedhe shaa shaa. Guyyaa bashannanaa nu kannee rabbuuna halal nyaannee dhuyna zikrii. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيدكم مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Isinin jechaadha. Ijool waa wayiin na dhibe bu'adha. Innan jedhe biyya kanatti iidiin qutubaan kan iidiidhaan dhaggeeffatamu. Alaa kulli haalitti iidiin biyya keenyaadha qutubaa qaba. Kan bakka hundatti qutubaa qaba, dhaggeeffatamuudha qaba jechuu barbaada. Namni akka Mudawwar fa'a, yaa sheekul Mudawwar, yaa sheekul Mudawwar, yaa sheekul Mudawwar, akkamittiin kaatee abboo khutbaa iidaa osoo hin dhaggeeffanne kaatee biyya keessa kaata abboo? Yaa sheekul imaama, yaa sheekul Mudawwar, khutbaa iidaa hin dhaggeeffatamu jechuu isaa qaraate ati. Kitaabni ati qaraate sun khutbaa iidaa dhaggeeffatuu hin qabu ta'anii. Sheekni ati sila duratti dhaabbattee salaatte hoo masjiida innoo dirree iidaatii khutbaa godhu jira. Ati eessa ceete? Yahdiika Allahu yusli baalaka. Wallaahi Rabbi isin haa qajeelchu jechuu barbaada. Yeroo iidda salaattan namni sagalee tiyya tana dhageessan khutbaa iidaa dhaggeeffadhaa jechuudhaan sitti dabarsuu barbaada. Itti aansuudhaan qimammoch ijoollee warra maadaamiidha. Bareechituu biyyaa, bareechituu ollaa fi ahliidha. Ammallee bareechituu biyya keessaa fi alaa, keessallee alallee, bareechituu arabaa, araballee kan bareechu sihi. Bareechituu ammallee maatii isiidha. Bareechituu abbaa manaa isiidha. Bareechituu ilma isiidha. Aboo bareechituu diinii fi duniyaadha. Baga ayyaana Iid al Adhaatti geessan isin jechuu barbaada. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.